Oleh nagaa Waaqayyo siif haa ta'u maqaan eenyudha eessarraas dhufte? Ani barsiisaa Obsaan jedhama kan hojjedhus aanuma kanarra. Waan gooftaa Yesuus waldaa kiristaanaa Ijummaa Waaqayyootti si godhe kallattiidhaan dubbadhu. Waan anu gaaba'u waa'ee mucaa koo kanaati. Kunis mucaan koo kuni naannoo ji'a tokko kan taatu luka ishee kanatu lafa hojjechuu dide jechuudha. Naafatte jechuudha. Eeyyoo lukni ishee kuni akkanatti naafate. Isaa booda mana yaalaa naannoo Amboo Riifiraal Hospitaalii si'a lama dhaqxee achis anas waan hin jiruuf haati ishee immoo irra deddeebitee Riifiraal Hospitaalii rizaaltiin mirkanaa'uu dinnaan natti bilbilaan ofii koo lamaanarraa ariifadhee deemeen hojii dhiisee gaafa dhuunfaa geessu dhuunfaa biraas rizaaltiin isaa argamuu dinnaan fayyaadha mucaan kuni dhiigni ishee sirriidha fayyaadha nuun jedhu garuu mucaan dhiigni ishee socho'uu hin danda'u naafattee jirti jechuudha. Isaa booda dirqama hojiiti waan ta'eef gadi deebi'ee ammas immoo dhukkube jettee natti bilbilaan Riifiraal Hospitaalii si'a sadaffaa geessinaan sanbata dafinootti bariisa torbeerraa jechuudha. Halkan sa'aatii 11tti naa bilbilaan mucaan na harka tokkofsatte maal naa wayyaannaan gadi naa fidiin jedheen baay'eetti cimee halkan guutuu rakkachaa turte sadhumaa taanaan gadi naa fidiin jedhee akkuma carraa ta'e dafinoo sana fiddee dhuftee as siistiriin koo jirti. Naannoo kana kadhannaan jira jennaan asumne maatii makoo mucaa kana qabannee haadha manaa koo wajjin dhufne sagantaa hirmaannee isaa booda umarratti raajiinfaa namoonni rakkoo addaa yoo qabaatan gara kana koottaa nuun jennaan umarratti erga namoonni sabni ba'ee as kallattii kanatti asumne fuuldura kana mucaama kan akkatti qabeen jechuudha. Eeriyaa sanarraati lukti ishee socho'u raajiin kadhatanii fi jechuudha. Mucaan kee kun guyyaa 5 booda ni deemti beenu fayyiteetti guyyaa 5 booda hin deemteedhaan. Isaa booda hin galle dhuguma mucaan kun akkuma isaan jedhan kan naafatte kan lukni isheen baadhee akkatti baannee deemnu jechuudha. Waan raajiin dubbatan sanarratti guyyaa 5 booda mucaan kun hin deemti jedhanii guyyaa 5 dhugaa Waaqayyooti. Guyyaa 5 booda mucaan kun amma kunoo kan akkatti deemtu deemtee magaala kana keessa kaleessa hin gadda zooraa turte yookaan naanna'aa turte. Kanaaf Waaqayyoon naa galateeffadhaa. Galata jabaa Yesuusiif mataa gararraa tole tureema. Gaaffii tokko si gaafadha gaafa sana miila lafa hin geenye mucaa kana kanatti fiddee dhuftee guyyaa 5 booddee jedhamee guyyaa 5 sana lakkaawwattee mala fajjattee mucaan dhugaadha guyyaa 5 booda hindi fiigdee naanuma fiigde akkuma furru Waaqayyoo jedhe eeyyee eewni lillee dabalu Yesuusi. Ergaan isiniif qabu dhugaadha sabni Waaqayyoo warri Waaqayyoo Yesuus Kiristoos hundumaa danda'utti amantan birrii keessanis hin abdatina waan ogummaa keessanis hin abdatina Yesuus jiraata sabara bara isatti amanaati waan hundumaa waan ogeessa jalaa miliqe Yesuus Kiristoos jalaa miliqu waan ta'eef gara isaatti fiigaa Waaqayyoo akkuma dubbate mana kana keessatti yookaan waldaa kana keessatti kan dookterii jalaa miliqe Waaqayyo cabsee nu mirkaneessee ifa nu baaseera waan ta'eef namoonni akkasii akka koo gaaffii gurguddoo qabdan koottaa gara mana Waaqayyootti amanaa isiniin jedhe. Itti lillee keenya daballa Yesuusi. Maqaan keenya mucaa maal ture dhibeen kee akkamsi godha ture mucaa? Lafa ejjettu ofi amma miilli kee akka barbaadde deemta? Mee fiigisii ilaalla. Lillee keenyatti dabaluu Yesuusi. Dabalaa lillee keessa Yesuus sanaafa diriirsee beeksisu. Galgala eebbifamaa kanatti gurri kee dubbeen haasa'u kana dhagaa kan jiru. Galgala kanaa booddee hidhaan waggaa dheeraa qaxxaree citee sirraa lafaa bu'u. Dhukkubi waggaa dheeraa. Dhibeen dhokataan mul'atan. Kan nami beeku kan nami hin beekne. Maqaa gooftaa Yesuusiin sirraa haa galagalu. Sirraa galagalu yaa. Hin baattarraa booddee. Hin baattammaa booddee. Dhibee keetti yeroon sii ga'eera. Ba'aa keetti yeroon sii ga'eera. Milkaa'ina dhabde miti milkaa'inni sii dhufeera. Dookimentii dhokatee taa'ee tajaajileera. Milkaa'in siin jedha. Milkaa'in obboleettii nana. Milkaa'in obboleessa nana. Milkaa'in haadha koo nana. Gara qe'ee keetti nagaa Waaqayyoo ajajeera. Yaa Waaqayyo. Yaa Waaqayyo.
Oromiyaatti, lixa Oromiyaatti, kaabaa kibba Oromiyaatti, Itoophiyaa biyya jedhamtu kanarratti nagaan bade tokko lamaan ammaaramee deebi'aa gala. Baadiyyaaf nagaan haa ta'u, magaalaaf nagaan haa ta'u, dhiyoodhaa nagaan haa ta'u, fagoodhaaf nagaan haa ta'u, kan baratuuf nagaan haa ta'u, kan nagaduuf nagaan haa ta'u, kan qotee buluuf nagaan haa ta'u.